Ashama harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota FB kiyyaa qaqqaalii uummataa ana haa jiraatu baga jiraattan bakka jirtanitti. Har'aa dhimma fardii yookaan immoo dhimma jabduu takka asumaan dhufee isinii dubbachuu waan hin barbaadeef baay'eellee dubbachuu hin fedhuuti. Oromoon maal dhabnee maal qabnaa maaltu harkaa nu qabaa akkamitti jirra akkamitti jiraachuu qabnaallee waan jedhurra waan xiqqoo wayii dubbachuu barbaada. Nuti Oromoon waan dhabne hin qabnu. Ilaa sooqidda ofiif jettu mi'aayi anaaf jettu dhagaa ta'e jedha Oromoo yoo mammaaku. Yookaan immoo dhakaadha jedhanis si darbatu jedhanii mammaaku. Namni ofiif jedhe akka Oromoon barbaadutti akka Oromootti deemuu hin danda'a. Namni garuu haa Oromoon Oromoo irraa namni dhuunfatti waa hir'isu hin jiru. Oromoon namni tokkoo miti namni dhibbas osoo waan fedhe irraa gara fedhetti deeme wanta Oromoo irraa hir'ataa tokkollee hin jiru. Garuu wanti isin beekuu qabdan namni tokko gaafa waan gaarii hojjetetti uummata bakka bu'a. Sabni guutuun isa jaallata, nutis isa jaallannaa, Oromoon bal'aanis isa jaallata. Waan gaarii gaafa hojjettu jechuudha. Gaafa waan gaarii hojjettu garuu uummata keetii miti mataa kee bakka hin buutu. Uummata miti mataa bakka hin buutu. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf har'a irratti Oromoon kan durii caala cimeera. Because argeera waan hundaa. Dubbii gandaallee argee, dubbii ardaallee argee, wal dhiibeellee. Garuu inni sun guutuun akka isa baasuu hin dandeenye waan argee fi dhufee gaaddisa takka jala walitti qabamuu deema Oromoon. Namni har'a garuu gaaddisa tana hin diiga jedhee yaadu yoo jiraate dogongora. Gaaddisa tana diiguu nam tokko hin danda'u. Nam tokkos nam tokkos abbaan fedhe abbaan fedhe bakka fedhetti haa galu malee Oromoon diigamuu hin dandeessu. Fan takka gara duubaatti deemuu hin dandeessu. Bakka jirurraa inumaa gara fuulduraatti deemna. Obboleewwan tiyya dhaamsi ani isinii qabu. Isin Oromoodhaan falmuu hin dandeessan. Dhuunfaadhatti. Ummata nama dhuunfaa ummata moo'uudhaaf ummataan lolu hin argine. Nama dhuunfaa ummata qeequs hin argine. Waliin tolla, waliif gurmuudha. Ardha ebalu akkas ta'e, ebalu akkas ta'e, ebalu dhimma mataa isaati. Kan isini hammaate dhiisaa, kan isiniif gaarii hojjetu wajji hojjedha. Ka hammaate ofitti hammaate. Because galaana bar galaana jechuudha. Galaanas dhaqanii kobbeen irraa waraabaniif wanti tokko hin dhufu. Nama dhuunfaa jechuun kobbeedha. Bishaan waan xiqqootti buusan, kubbaayyaa xiqqootti buusanii irraa waraaban. Akkamitti namni xiqqattiin ajandaa nuu taati bara baraan. Ajandaa nuu ta'uu hin qabu. Kan nu dhiisee deeme dhiisne nullee. Kan nu wajji hojjetu garuu wajji hojjechuudha. Yeroo hundaa'u saayidii uummataa malee saayidii paartii qabachuun hin barbaachisu. Saayidii paartii hin qabina. Paartiin paartiidha, uummanni uummata. Namni uummata wajjin dhaabatu, namni haqa uummataa falmatu har'allee borullee itti fufee falmata. Rooba qorra aduu osoo hin jenne falmachuutti jiruullee. Falmattoonni haqaa falmatutti jiru. Namni roobaa fi aduun isa nuffisiiste. Namni har'a irratti jireenyi keekiif bargarii isatti mi'oofte jijjiiramuu danda'a. Garuu kun immoo fufiinsa hin qabu. Waan fufa qabu miti. Waan itti fufu miti. Wanta itti hin fufne jalatti waan waan dhuma hin qabne jalatti please please mana tokko osoo ijaaraa jirru mana diiggamu keessa fiiguun maaliif barbaachise? Mana diiggamaaru kun. Namni mana diiggamutti fiigu booddeen isaa innuu diiggamaadha. Manuma isaa wajji diiggamta. Akkamitti mana gara mana diiggamuu namni deema? Nama gara mana diiggamuu deemu har'allee borullee nun fayyadu itti dhiisaa. Wanti Oromoo fayyadaa maali jennaan waan takka irra wal dhageeffachuudha. Ujo jaalattanis jibbittanis Oromiyaan kallattii afuriin jirtu tokko ta'uudha isarra jiraatu. Baha, lixa, kaaba, kibba osoo hin jenne yeroo kanatti waan nu barbaachisaa irratti waliin deemuu fi waliin deemuu cufa. Kan lakki nuffeera jedhe dhiisaa. Bar namni tokko nuffeef homaa fiduu hin danda'u. Garuu guddaan maaliidha jennaan guddaan waliin taanee waliin deemuudha. Har'a irratti ebalu achi ta'ee ebalu paartii san barre namni dhugaan galteef yookaan immoo namni dhugaa harkaa qabu inumaa uummata hin gatu. Akkamitti har'a irratti namni dhuunfaa yoo wal dhiibe wal dhiibbis jiraachuu danda'a hin jiruu miti ani hin beeku bakka sana. Abbaan dhuunfaa wal dhiibe wal dhiibuu danda'a. Garuu har'a uummata miti. Ka rakkoo keessaa baasuuf qabsaa'aa turre uummata. Somebody nama ebaluu yookaan ebaluu miti. Muhammad Muhammadiin rakkoo keessaa baasuuf hin qabsaa'ina uummata malee. Muhammad gaafa waan gaarii hojjetu uummata ta'a. Gaafa waan gadhee hojjetu garuu mataa isaa bakka hin bu'u. Namni Muhammad jaallattu Muhammadiin hojii isaa jaalladhu malee mataa isaa hin jaallatin. Muhammad jechuun because ilma namaati. Hin jijjiiramuu danda'a. Har'a nama kaleessa jaalataa dhandhee hojii isaa yeroo jaalannu sanitti hojii deeggar. Gaafa inni kararraa maqe immoo kararraa maqxe jennee itti himna. Nama wal jabeessuulleen ee inuu jirti wal jabeessina rakkoon qabu. Garuu har'a ebalu achi deeme ebalu akkas ta'e jennee isa ajandaa goonee feesbuuk irra gabbaasaa oofna taanaan karaa biraatiin namna sanallee inumaa'uu nama san gorsinee deebisurra karaa hin taanetti galchuu jechuudha. Nam tokko gaafa gadi fuunee fuula FB tti hin baanu ajandaa godhaarra. Kun ajandaa uummataa ta'uu hin qabaatu. Ana maal Mahammad maan ta'an ajandaa goonee gadi hin bayinaa. Nama gane gantuudha inni haa ganuu dhiisaa. Namni hanga lubbuun jirtutti saayidii paartii dhiisee saayidii uummataa deemu garuu gantuu ta'uu hin danda'u. Paartiin paartiidha. Abbaan fedhe waan fedhe haa ta'u. Paartii immoo uummata moo'e argeen beeku an. Uummata paartii moo'e malee. Kanaaf ebalu saayidii paartii qabate jettanii isin waan mataa isin dhukkubsaa tokko illee hin qabu. Dhugaan ani isinitti himu yoo jiraate inumaayyuu nuti nama san gad fudhannee dhufnee gaafa ajandaa goonee irratti haasofnu namni sun hanga ta'e tokko akka waan nama beekamtii negatiiv illee beekamtii argachuu namoonni barbaadan jiru beeki. Kanaaf nama sana gadi fuunee dhufuu haa dhiisnu. Ajandaan keenya rakkoo yeroo kanatti harkaa nu qabdu rakkoo jajjabduudha. Nuti rakkoo walooti irratti rakkoo tokkummaati irratti hojjechuudha malee nama nu dhiisee deemee wajjin haasa'u haa dhaabnu. Nu dhiiseen immoo eessa abbaa isaatu iyyuu hin dhaqu. Bararaatu oli allaattii reeffi lafuma jedhan. Abbaan fedhe asutaalee achutaalee deemee deemee numa. Uummatuma deebi'a. Uummanni immoo waan kaleerraa dheengaddarraa itti dhabaa dhufe har'allee harkumaa qaba. Itti dhabaa dhufneerra. Ilma itti dhabneerra, obboleessa itti dhabneerra, obboleettii itti dhabneerra, abbaa akaaka waa meeqa dhabneerra. Waan itti dhabne sana immoo har'allee keessuma jirra, har'allee harkumaa qabna. Nuti namaan hin lolle, namni waan namaan lolle se'aniitiin akka fedhanii haasa'u jira. Nuti namarraa dhimma hin qabnu. Sirna. Sirnatu nuun ta'ini sirnarra dubbachaa jirra. Namni immoo sirna kana lakki sirni isinii ta'e nuun jedhe inni warra kaleessa akkas nu godhe har'allee akkana nu godhaaru kanarraa adda waan ta'e hin jiru. Warra kaleessa gadaamessa dhiisse har'allee dhiissuma jiru. Nu sirnaan lolle nama dhuunfaatirraa dhimma hin qabnu. Namni nama dhuunfaatirraa dhimma qabu jiraatu tokkollee hin jiru. Sirna. Sirnarraa dhimma qabna. Sirni kun nurraa diigamuudha malee kan nuti jedhaarru namni nurraa diigamuu miti. Nama osoo taate kaleessa abboonni keenya fidanii hin guddifatan ture. Kaleessa abboonni keenya fidanii hin hammatan ture. Nuti namatti dhimma hin qabnu. Har'as taanaan borus iftaanis sirna tanatti dhimma qabna. Namni immoo har'a sirni kun isaa ta'e akka dhuunfaatti yoo dhiibame bahee dhiisuu danda'a namni. Lammaffaa immoo namni kun nama umrii isaa kaleessa umrii dargaggummaa isaa huura keessaan ture. Jaalgollicha dheengeen baana. Namni umrii dargaggummaa isaa achitti dhabee akka waan nuti namaan lolaa jirrus akka waan sirni sirna namaa itti fakkaate namni lamaan nama sadiin waldhabbii nama lamaa sadii yoo qabaatee hin beeknu. Sanaaf jedhee har'a sirna ummata nyaataaruutti galuu jechuun kun salphinna. Ani har'a afaan isaan waa jedhuun hin qabu. Because gollicha dhengee jechuun hayyuu gameessa goota Oromoo akka ta'etti waan beekuuf. Nama kaleessa Oromoof jedhee gadi ba'ee qawwee takka dhukaaseen awwaan jedhu. Har'as borus waa isaan hin jedhu bakka jirutti itti ta'aa jiraatu. Garuu namni fakkaataan isaallee isallee haa ta'u ummata hin ganinaa. Ummata Ummataa lolaa. Maal nama dhuunfaatiin wal dhabuun? Nama dhuunfaatiin yoo wal dhabde itti deemi dhugaan kee boru mul'ata. Garuu har'a waan kiiloon guunne jennee ummata saayidii ummataa gadi dhiisnee saayidii paartii galla salphinna. Kalee ummataa dhukaasnee sirni ummataaf kalee dhukaasaafii turre sun odoo ummata irraa hin diigamin sirni nama nyaataan sun sirni hardha hardhallee nu cafaqee harkaa nu qabu sirni hardhallee hayyuu mana hidhaatti guure odoo jiru hardha saayidii qabanna. Piliis piliis obboloowan tiyya. Rabbii isin uume sodaadhaa. Ajandaa nama tokko ajandaallee gootanii ummata ittiin gadi hin ba'inaa. Kan nuffe nuffeera dhiisaa. Wanti wanti kee abbaan of hin nuffu. Namni of nuffe immoo of nuffeera dhiisa. Kanaaf wanti ammarratti ajandaa gootanii nuttiin ebaluu akkana ta'e, ebaluu akkas ta'e, achi bira hin jirru nu achi bira kunneerra. Bakka san kunneerra. Osoo akkana ta'ee waan jedhamu birallee kunneerra. Waan silaa godhuu qabnu godhaa jirra. Waan silaa godhamuu qabu ummanni godhaa. Namni qaceelaan wanti isaaf galuu qabdu isaa galte ittuma deemutti jira. Kanaaf ulfaadhaa galatoomaa live illee live jalqabaati. Asumaan immoo FB illee namoonni maqaa kiyyaan daddabalanii babbanutti jiranii fi wal keessa oofutti jiran akka isin confusing goone jechuu barbaada. Inni biraa bara karaa miinis haa ta'u bitaa yaabbadhu mirgaa yaabbadhu faayidaa ummataati irratti faayidaa ummataati irratti dantaa ummataati irratti hin sharafamin. Yeroo biraa bal'innaan isinitti deebi'a. Namni jechi kiyya mufachiisu yoo jiraate, namni waa'een ummataa maa dubbatteen isa mufachiisu yoo jiraate, akka ummataatti dhiifama sin gaafadhu, akka Muhammaditti dhiifama si gaafachuu danda'a. Maaliif jennaan ati ummata sana waan hin taaneefu. Ani ka jedhaafi jiru ummata malee nama dhuunfaati miti. Kanaaf namni dhuunfaa kumuu qeequs hin barbaadu, jajus hin fedhu. Ati nama dhuunfaati. Gaafa waan gaarii hojjette ummata, gaaf kaan nama dhuunfaati. Jaalgollichaallee yoo taanaan dheengadda ati ummata turte, ati sirna turte. Har'a garuu nama dhuunfaati, nama dhuunfaa hin taatu. Kanaaf akkasitti na hubadhaa. Yoo waan irraa mucucaadhe qabaadhe ijaaf arraba irraa naan bisaa isin jaalladhaa. Haqni uummataan badduu lafeen kaleessa dhiigni kaleessa itti caccabne itti cabsine har'a geenne boodatti hin deebinu. Dhiigni ijoollee qaqqaalii, dhiigni daa'imman lafaa dhufte waan beekne har'as har'as borus lafeen goototaa nu waraanti. Bakka dhaabanne dhaabachuu qabaanna. Seenaa namootuma darban cufa faarsaa jiraachuu hin qabaannu. Haqa irratti du'uu qabaanna. Nama haqaaf du'e ilaaluu qabaanna. Nama osoo haqa lallabu akka Usmaayyoo Muusaa osoo haqa lallabaa wareegaman nu biraa yaadachuu qabaanna. Just